Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee hamma jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3 meetir baandii 22, 25 fi 31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Attam jirtu kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa guyyaan har'aa sadaasa 20 barrisaas 2020 keessummeessituun keessan har'aan jaallannee gammadaati. Walwaraansa Itoophiyaa kaabaa fi haala baqattoonni gara daangaa Sudaanitti ce'an ilaalchisee oduu keessatti gabaasa qabna. Ugaandaa keessatti kaadhimamaan pireezidaantummaa kan mormitu waan hidhamaniif jecha hokkara uumameen namni 16 ajjeefamee 45 madaa'uun ibsameera. Gaazexeessonni addunyaa irratti dirqama hojii ituu ba'anii haalli adda addaa isaan quunname kamisa kaleessaa badhaasa argatanii jiru. Kanneeniif kabiroof haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodyusariin tamsaasa har'aa Faasil Gabayyoo, tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduuf gara namootti deebina. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenya oduun har'aaf qabnu kunoo. Dhimma Afrikaatti gargaaraan ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Tiiboor Naash waraansa adda bilisummaa uummata Tigraay fi humnoota mootummaa federaalaa Itoophiyaa gidduutti geggeessamaa jiru keessatti aleellaa siviilota yookaan namoota hidhannoo hin qabne irratti geggeessamuu fi rakkoo jireenya namoomaa dhaqqabaa jiru ilaalchisee yaaddoo qaban ibsanii jiran. Fixinsa sadaasa 12 lafa Maayikaadiraa jedhamutti geggeessame kaloltoota dhiyeessaa turaniin raawwatame jedhame ilaalchisees qorannaan qaama walabaan akka geggeessamu gaafatan. Mootummaan tajaajilawwan walquunnamtii naannoo sanaa kutee jiru akka deebisuus gaafatanii dhiyeenya gaazexeessonni hedduun maaliif akka hidhaman mootummaan Itoophiyaa koomishina mirga namoomaa tumsuun akka qulqulleessu gaaffii dhiyeessanii jiran. Gabaasaa guutuutu jubeetu dhiyeessa. Tiiboor Naash sadaasa 3 innaa humnoonni addaa naannoo Tigraay maadhee raayyaa ittisaa haleelan yaaddoo guddaa qabnu ibsinee jirraa jedhan. Muddamni jiru akka gadi bu'uuf dubbiif wal barbaaduu nafee nageenyi bakkatti akka deebi'u dhuunfaaf mul'inatti beeksisnee turre jedhaniiru. Siviilota maraaf eegumsa akka godhamu barbaachisaadha jedhan. Kan nuti dursa kennineef lammiiwwan Yuunaayitid Isteetsi gamas jiran nageenyi isaanii eegamuudha jedhaniiru Tiiboor Naash. Embasiin Finfinnee jiru tokkummaa mootummootaaf kanneen biroo waliin mari'ate lammiiwwan Yuunaayitid Isteetsi Tigraay keessa jiran akka haalli eeyyametti gamasee akka baasu hojjetaa jirraa jedhan. Hamma har'aatti lolli Tigraay keessaatti fufeera. Hoogganoonni Wahaat sadaasa 13 haleellaa misaayilaa buufata xayyaara Baahir Daariif Gondar irratti raawwatame akkasumas sadaasa 14 haleellaa Eertiraa irratti raawwatameef itti gaafatama fudhataniiru jedhan Tiiboor Naash. Haalli isaa hamtuuf haleellaa fudhataman qabaanne waan ta'eef aangawoota mootummaa Eertiraa waliin dubbachuudhaan of qusachuu isaanii akka itti fufan gaafanneerra jedhaniiru. Finfinnee, Waashintaniif naannoo sana akkasumas sadarkaa addunyaatti michoota keenya waliin walitti bu'iinsi kun akka dhaabatu hojjetaa jirra jedhan. Haala Tigraay keessa jiru irrattillee lammiiwwan Itoophiyaa biyyootii alaa jiran waliin mari'ataa jirra jedhan. Mootummaan Itoophiyaas mala quunnamtiin naannoo Tigraay keessaa bakkatti akka deebi'u ifaaf walabaan akka hojjetuuf lammiiwwan Ameerikaa dabalatee siviilota waliin quunnamtiin akka jiraatu gaafanneerra jedhaniiru. Gareen lamaan namoota gargaarsa barbaadaniif dhaaboliin gargaarsa namoomaa akka dhaqqaban daandii akka saaqanillee gaafanneerraa jedhan. Gabaasaa haleellaa beekaa siviilota irratti fuulleeffatame ilaalchisee yaaddoo guddaa qabna. Sadaasa 12 Maayikaadiraa irratti haleellaa raawwatame ni balaaleffanna jedhanii haleellaa siviilota irratti raawwatame mara qaama walabaan akka qoratamu gaafanna. Kanneen itti gaafatamanis murtiitti akka dhiyaatan gaafanneerraa jedhan. Koomishina mirga namaa biyyattiif mootummaa Itoophiyaa waliin ta'uudhaanis gaazexeessonni hedduun dhiyeenya maaliif akka hidhaman haala isaan keessa jiraniif himannaa irratti dhiyaate adda baafachuuf hojjetaa jirra jedhan. Siviilota biyya hollaatti yaa'aa jiran ilaalchisees tokkummaa mootummootaaf aangawoota gargaarsa namoomaa waliin attamiin gargaarsi akka godhamu itti dhiyeenyaan hordofaa jirra. Biyyoonni hollaas kanneen hookkara jalaa baqatanii dahata siyaasaa gaafataniif daangaa isaanii banaa akka taasisan gaafannaa jedhan. Arjummaa uummanni Sudaan baqattoota Itoophiyaa simachuuf agarsiisanitti illee ni gammanna jedhaniiru. Innaa waraana Eertiraa Itoophiyaa yeroo hedduu daawwadheera kan jedhan Tiiboor Naash uummata Itoophiyaa keessumaa uummata Tigraay kanneen waraana hedduun miidhamaniif kabajaa guddaa qabna jedhaniiru. Tiiboor Naashitti dabaluudhaan
Itoophiyaan Yuunaayitid Isteets waliin michuu tarsiimooti. Jibuutiin Itoophiyaadhaaf madda ijoo kan geejjibaa meeshaaleen lafoo gara Itoophiyaatti ergamu waan taateef baay'ee barbaachistuudha. Itoophiyaan immoo Somaaliyaadhaaf hojii naga eegumsaaf loltoota Amisoomiif gumaachuudhaan mootummaa akka isheen hundeeffattu gargaartee jirti. Sudaan Kibbaa, Sudaaniif Itoophiyaanis michummaa ofii isaanii kan yeroo dheeraa qabu. Daangaa kabroon immoo Eertiraadha. Kana mara keessatti Yuunaayitid Isteets Itoophiyaan naannoo sana keessatti qooda gaarii akka gumaachitu tasgabbii akka buuftu barbaannaa jedhan. Tiiboor Naash fixiinsi raawwatamuu isaa tuqanii garuu sababaa quunnamtiin hin jiraanneef gabaasa gareeleen mirga namaa yakka waraanaan raawwatame jedhan itti dhiyeenyaan hordofaa jirra. Kanaaf kan nuti qorannaan walabaa geggeessamuun barbaachisaadha jenneef jedhan. Mootummaan Yuunaayitid Isteets nageenyi bakkatti akka deebi'u, walitti bu'iinsa akka dhaabatuuf, siiviilotaaf eegumsi akka godhamu waan danda'e mara gochaa jira. Malli quunnamtii cite akka bakkatti deebi'ullee ni gaafanna jedhaniiru. Waraansa sana dhaabuu kan danda'u mootummaa Yuunaayitid Isteets miti ka jedhan Tiiboor Naash waraansa dhaabuu kan qaban gareelee lamaanii jedhaniiru. Garuu Itoophiyaa keessa ka jiran gareelee mara waliin dubbataa jirra. Gareelee naannoo jiran waliinis mari'ataa jirra. Dubbachuus itti fufna jedhanii nageenyi bakkatti akka deebi'u carraa jiru mara ni gargaaramnaa jechuudhaan dhimma Afrikaatti gargaaraan ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Tiiboor Naash ibsaniiru. Ajajaan humna qilleensaa Itoophiyaa Meejar Jeneraal Yilmaa Mardaasaa haleellaa rookeetii kaleessa adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan Iwahaatiin geggeessame miidhaan dhaqqabsiisne jechuun dubbatanii jiru. Jeneraal Yilmaan raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsa bilbilaan kennaniin humni isaan hoogganan humni qilleensaa Itoophiyaa innaa Tigraay keessatti tarkaanfii fudhatu of eeggannaa akka godhu dubbatanii tarkaanfilee humna qilleensaan fudhatamaniin agammaatti siviilotarra miidhaan ga'een jiru jedhanii jiru. Hoogganoonni Iwahaat manneen barnootaaf waldaalee akka dahannootti gargaaramu jechuun illee balaaleffatan. Humni federaalaa Itoophiyaa tokkummaa Imiratoota Arabaarraa gargaarsa argataa jira jechuudhaan kan hoogganoonni Iwahaat balaaleffatanis dhara jechuudhaan haalan jechuun Iskindir Fireew gabaasee jira. Ministiriin dhimma alaa Itoophiyaa biyyoonni ollaa tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu mootummaan Itoophiyaa Tigraay keessatti fudhataa jiru ilaalchisee amma hubannaa wayyaawaa argachuu isaanii dubbata. Daawwannaa ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa gidduu kana biyyoota Afrikaa keessatti geggeessan ilaalchisuun ka gaazexeessotaaf ibsa kennan dubbiimaan ministirichaa Diinaa Muftii tarkaanfiin Tigraay keessatti geggeessamaa jiru guutummaatti dhimma biyya keessaati waa'ee rakkoo jireenya namoomaas mootummaan Itoophiyaa akkuma warra kaanii dhimmamaa jedhan. Waraana naannoo Itoophiyaa gama kaabaa Tigraay keessatti geggeessamu dheessuudhaan baqattoonni haga 200,000 ta'an baatiilee dhufan haga 12 Sudaan seenuu malu jechuudhaan jaarmiyaan tokkummaa mootummootaa gabaasee jira. Gabaasaa Maatii Barn jaalanneetu dhiyeessa. Walitti bu'iinsa Itoophiyaa kaabaa keessaa ega jalqabee as kanneen baqatanii daangaa Sudaan seenan 33,000 ga'anii jiran. Uummanni lubbuu ofii oolchuuf jecha dheessaa ka jedhan baqataan mooraa Hamdaa'ii keessa jiran Gu'ush Waldamihirat ijoollee isaa lamaaniif haadha warraasaa wajjin dhukaasa meeshaalee gurguddaa dheessuun humaraarraa torban darbe daangaa Sudaan seenan. Waan qaban dhiisanii waan dheessaniif wayyaa uffatan malee waa'uun qaban. Tigraay keessa yeroo turanitti baankiin cufaa waan ta'eef maallaqa hin baafatiin jiran. Bakka qubsuma sanaa hiyyeessis sooressis waluma qixxeedha. Namoonni Tigraay kanneen kaartumiif kasalaa keessa jiraatan uffataa fi nyaata dabalatee gargaarsa ergaafii jiru. Namoonni baay'een waan dhukkubsataniif wal'aansa barbaaduu ka jedhu Gu'ush kanaafis addunyaan nu ilaaluu fi nu gargaaruu qabaa jedhe. Tokkummaan mootummootaa akka jedhutti dhiironni dargaggoo ta'an hedduutu dheesse sababiinsaas duula waraanaa dhaqaa jedhanii nu dirqisiisuu sodaa jedhurraati. UNICEF akka jedhutti baqattoota kana keessaa harka 45 ka ta'an umriin isaanii waggaa 18 gadi. Guyyoota dheeraaf daggala keessa deemaa waan turaniif bututanii kaan immoo beela'anii wal'aansa fayyaa isaan barbaachisaa daa'immanis akkasuma rakkinaaf saaxilamaniiru jedha. Tigraay keessa carraan jiru guramaa fi meeshaan quunnamtii marti waan addaan citeef jecha ijoolleen miliyoona 2.3 gargaarsa dhala namaa barbaadu. Kana malees iddoo dhaquun danda'amu hin jiran jedha ibsi UNICEF kamisa kaleessaa baase. Biyya koo Itoophiyaaf lapheen koo cabeera. Gamni hunduu nagaa mirkaneessuuf hojjedhaa. Nageenya siviilotaa fi carraa gargaarsa dhala namaaf wal'aansa fayyaa kanneen barbaadan dhaqqabuuf
carraa kennaa jechuudhaan hoogganaan jaarmiyaa fayyaa addunyaa yookaan WHO Dr. Tedros Adhanom gaafatanii jiru. Qondaalli waraanaa Itoophiyaa ka sadarkaa olaanaa Biraanuu Juulaa akka jedhanitti Maqalee qabachuuf jirra, adda waraanaa hundumaatti injifataa jirra jedhan. Garuu bulchaa Tigraay ka ta'an Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el humna haleellaa nurratti bane adda waraanaa hundaatti injifataa jirra. Tigraay diinota keenyaaf lafatti gubatan ta'a jedhanii jiru. Hundeessaaf hoogganaa olaanaan paartii Dimokiraatawaa Amaaraa obbo Lidatu Ayyaalew har'a mana murtii waliigalaa Oromiyaa ramaddii akka dhaddacha bahaatti dhiyaatanii jiru. Beellama dhaddacha irraatiin manni murtii abbaan alangaa keeyyan himataa fi himatamaa tarreessee dhiyeesse waliin simatu jechuudhaan himata fooyyessee akka dhiyeessuuf ajaje jechuun pirezidaantiin paartii Dimokiraatawaa Amaaraa obbo Adaanee Taaddesee dubbatanii jiru. Manni murtii har'a mirga wabii beellama dabree irratti gaafatameef murtii kennuudhaaf kan ture ta'us abbaan alangaa himata fooyyessee akka dhiyeessuuf ajajamuun 3/24/2013tti beellamameera jechuudhaan obbo Adaaneen raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsanii jiran jechuun Tsahaay Daamxoo gabaastee jirti. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Ka pirezidaant Tiraampiin ajajame jedhame yaadi loltoota Yuunaayitid Isteetsi Somaaliyaa keessaa baasuu balaa guddaa akka fidu gochaa garee Alshabaabiif gurmulee shororkeessotaa humna jabeessu ta'uu dubbatu seeratumtoonniif aangawoonni waraanaa Somaaliyaa. Dhimma ittisa biyyaa Somaaliyaaf koree mana maree olaanuu keessatti barreessaa akka ta'an Seneetar Ahmed Ashi yaadi dhiyaate kun pirezidaant Tiraamp yeroo hamtuutti dugda isaa Somaaliyaatti deebifatu wajjin walqixxe akka ta'etti ilaalamaa jedhan. Yeroo biyyattiin gara filannootti deemaa jirtuuf haalli sodaachisaan gama shororkeessotaa jabaatee jiru kanatti yeroo Yuunaayitid Isteetsi irraa gargaarsa barbaannutti loltoonni Yuunaayitid Isteetsi Somaaliyaa keessaa ba'uun nuuf miidhama guddaadha. Shororkeessota immoo hamlee isaanii ol kaasaa jechuudhaan raadiyoo sagalee Ameerikaa kutaa afaan Somaaliyaatti dubbatan Ashiin. Filannoon paarlaamaa Somaaliyaa xumura baatii muddeetti, filannoon pirezidaantummaa immoo yeroof baatii guraandhalaatti karoorfamee jira. Pirezidaant Tiraamp loltoota Yuunaayitid Isteetsi Somaaliyaa keessa jiran 700 guutummaatti biyyattii keessaa baasuuf karoorfachuu isaanii gaazexaa New York Timesitu torban kana keessa gabaase. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Maayik Poompiyoo West Bank keessaa bakka qubinsa Yihuudootaa daawwachuun dippiloomatii Yuunaayitid Isteetsi yeroo duraatiif bakka sana daawwatan ta'anii jiran. Hawaasni addunyaa irra caalaan qubinsi Yihuudootaa West Bank keessaa sun ka seera alaa akka ta'etti ilaalan. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Poompiyoon heelikoopteraan bakka wal falmisiisaa West Bank keessaa sana bu'uudhaan yeroo gabaabaaf ka daawwatan yoo ta'u, kana malees gaarreen Goolaan daawwachuun isaanii beekamee jira. Gaarreen Goolaan daawwachuun koos lafti kun kan Israa'el ta'uu isaa hubachuudhaan murtii pirezidaant Tiraamp ammaan dura dabarsanirraa kan ka'e gabaabaatti dhugaa jiruuf beekamtii kennuudhaa jedhan Poompiyoon. Muummichi ministeeraa Israa'el Benjaamin Netanyaahus kanaaf pirezidaant Tiraampiin galateeffatanii jiru. Lakkoofsa namoota vaayirasii COVID-19 qabamaniitiin Yuunaayitid Isteetsi sadarkaa tokkoffaa akkuma qabattetti jirti. Lakkoofsi namoota biyyattii keessatti vaayirasichaan qabamanii miliyoona 11.7 ka ga'e yoo ta'u, biyyoota ittaananii jiran Hindii keessatti miliyoona 9, Biraazil keessatti miliyoona 6 ta'uun beekamee jira. Meksikoon lakkoofsa namoota COVID-19 du'anii 100,000 oliin addunyaa irratti sadarkaa afuraffaarra jirti. Lakkoofsa du'aatiin ka biyyattiidhaa ol jiran Yuunaayitid Isteetsi, Biraazilii fi Hindiidha. Dhaggeeffattoota keenya oduu namaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Ibsi koomishiniin poolisii Oromiyaa tibbana kenneen mootummaan riphxee loltoota waraana bilisummaa Oromoo ABO Shanee jedhee waamu 274 irratti tarkaanfiin fudhadhe jechuun beeksise. Koomishinarri Jeneraalaa Araarsaa Mardaasaa miseensonni ABO Shanee 142 rukutamaniiru jedhan ibsa isaanii keessatti. Namoota qabaman keessaa 104 miseensa adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan TPLF jedhaniillee turan. Dhimma kanarratti kan bilbilaan gaafataman dubbii himaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa bilisummaa guutaa himannaa mootummaan dhiyeessu dhugaarraa kan fagaate TPLF diina wabootii kanaaf isaan faana hin hojjannuu jedhaniiru. Naakoor Malkaa gabaasa nu erge qaba. Ibsa Koomishinarri Jeneraalaa Koomishinii Poolisii Naannoo Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa tibbana kennaniin naannoo Oromiyaa keessatti qaamolee isaan ABO Shanee jedhanii waaman riphee loltootni ammoo hidhattoota waraana bilisummaa Oromoofiin jedhan
142 irratti tarkaanfiin fudhatameera rukutamaniirus jedhan. Namootni 68 booji'amuu, namoonni 64 ammoo bakka bittinnaanitti hordoffii uummataaf qaamolee nageenyaatiin to'atamuudha kan isaan dubbatan. Walumaa galatti qaamolee isaan ABO shanee jedhanii waaman 274 ta'an olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfiin seeraa irratti fudhatamuu ibsanii turan. Akkanuma namoota isaan deeggaraa turan jedhan illee qabuu isaanii haala kanaan ibsanii jiru. Humna kanaaf loojistikii adda addaa meeshaa waraanaa ta'a, rasaasa ta'uu danda'a, nyaata ta'uu danda'a, uffata ta'uu danda'a. Warra humna kana deeggaran immoo nama 1341 yeroo ammaa kan to'annee galmee isaanii seeran kan qulqullaa'aa jiru ta'uu isaati. ABO shaneen deeggarsa TPLF'n Oromiyaa keessatti miidhaa qaqqabsiisaa ture jennee ibsaa turre. Humna amma to'annee dhimma isaanii galmee isaanii qulqullaa'aa jiru kana keessa namni 104 miseensota TPLF kan ta'an ABO shanee wajjiniin kan uummata irratti badii raawwatan ta'uu isaanii yeroo ammaa kan to'annaa jala oolanii isaanis kan dhimmi isaanii qulqullaa'aa jiru ta'uusaa ibsuu barbaanna jechuudha. Namoota qabaman keessaa 104 kan ta'an miseensota TPLF yookaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay leenjii ABO shaneedhaaf kennaa turanii jechuun dubbatanii jiru Komishinar Jeneraalichi. Humna amma to'annee dhimma isaanii galmee isaanii qulqullaa'aa jiru kana keessa namni 104 miseensota TPLF kan ta'an ABO shanee wajjiniin kan uummata irratti badii raawwatan ta'uu isaanii yeroo ammaa kan to'annaa jala oolanii isaanis kan dhimmi isaanii qulqullaa'aa jiru ta'uusaa ibsuu barbaanna jechuudha. Meeshaalee waraanaaf maallaqnis qabameeraa jedhan. Haleellaa godhameen yoo xiqqaate meeshaawwan waraanaa adda addaa gara 57 rasaasa 681 qabu. Meeshaa waraanaa kun boombiirraa ka'ee amma kilaashititti. Meeshaawwan waraanaa reediyoo qunnamtii fi meeshaawwan ittiin waraana geggeessan kan akka miidhaa manatsirisa jedhamu kan gara 5 humna kanarraa kan qabame ta'uusaa akkasumas humni badii kun badii adda addaa kan ittiin raawwatu maallaqa gara qarshii 677 ol harka humnoota kanaatitti saamicha uummatarraa iddoo tokkotti darbanii saamicha qabeenya mootummaa fi uummataati irratti raawwaturraan kan to'annaa jala oolchine ta'uusaa uummata keenyaaf ibsuu barbaannaa jechuudha. Mootummaan ABO shanee jechuudhaan kan waamu isaan immoo waraana bilisummaa Oromoo jedhanii kanneen of waaman dubbii himaan riphee loltoota zoonii lixaa bilisummaa guutaa himata gama mootummaatiin irratti dhiyaatu kana ni haalu. wajjin paartii kana wajjin OPDO TPLF irraa dhalatte iltidinnaan immoo OPDO irraa dhalatte amma immoo isaanitti dhukaasaa jirra. Gabaabaatti nuti isaanii wajjin diina leenjii irraa fudhachuu gargaarsa irraa fudhachuu quunnamtii godhachuu osoo hin taane kallattii hundaan iyyuu ofirraa ittisaa jirra. Waa'ee walabummaa Oromoof Oromiyaatiif qabsoomnaa leenjisaa mataa keenyaa qabna. Siyaasa mataa keenyaa qabna, mul'ata mataa keenyaa qabnarraan ala gargaarsaanis leenjiidhaanis quunnamtiidhaanis wal hin beeknu soba. Leenjiif yoo ta'e guutummaa Oromiyaa keessatti iddoo 10 olitti sa'a 24 ji'a guutuu leenjiirra jirra jechuudha. Kanammoo kan goonu ofii keenyaan gochaa jirrarraan ala gargaarsa saba kamii yookaan immoo paartii kamiillee hin qabnu jechuudha. Bilisummaa guutaa akka jedhanitti yoo ta'e mootummaan waraana bilisummaa Oromoo ajjeesneerraa qabneerraa akkasumas boojneerraa jechuun deddeebiitiin ibsi baasu dhugaarraa kan fagaate jechuudhaan akkasitti ibsanii jiru. Komishinii Poolisii Oromiyaa Araarsaa Maddaasaan kan wal qabatu waa'ee pilaa isaaniiru. Namni booji'an kun eessatti booji'ame? Nuti amma waraana isaanii gaafa boojinu waraqaa eenyummaa isaallee of harkaa qabna. Mee qabatamaa eessaa argatan? Inni lammaffaan immoo poolis komishiniin waa'ee waraanaa miti. Waa'ee himata siviilii fi himata yakkaa beeka. Kanaaf gabaabaatti dubbii himaa yoo qabaatan waraanni isaanii akka dhukaasa keessa jiran akka dubbii himaa waraanaa ta'an yoo jiraatan deebii kennuufii dandeenya. Akka waraana isaan ABO shanee jedhanii waaman boojaa turan kan isaan ibsaa turanii namoonni qabamanis jiru. Wallagga lixaa keessatti kan hidhamanii jiran jiru. Namoonni nuun jedhan jiru qaamuma mootummaa keessaa jechuudha. Bosona naannoo Oromiyaa keessa kan socho'u waraana bilisummaa Oromooti jenneerraa. Haa ta'u malee kan isaan dubbatan uummata qotatu, uummata daldalatu, uummata barnoota deemu, uummata hojii hawaasummaa geggeessu daandiirraa qabanii gaafa lubbuun isaan qabu deebii
hawaasaaf ta'uu yookaan deebii kallattii gaafatamaniin deebii ta'uu gaafa dadhaban uummata nagaa qabanii waan mallattoon waraana bilisummaa Oromoo harka jiru itti fakkeessuun yookaan alaabaa yookaan rifeensa itti godhanii yookaan immoo meeshaa ofii qopheessanii itti kennanii waraana bilisummaa Oromooti jedhu. Waraanni bilisummaa Oromoo tokkoonsee waraana mootummaa 60 dadhabsiisuuf leenjiti. Tokko taatee waraana 60 gidduutti lola bantallee rasaasa si gaafa fixattu xumura irratti tokko hambiftee ittiin howwareetti malee seenaa harka kennuu keessa sin jirtu kaayyoo akkasii sin qabdu jechuudha. Gabaabaatti sobachuudha. Riphee loltoonni kunneen torban lama dura godina Wallagga Lixaa Aanaa Gullisoo ganda Gaawwaa Gaanqaatti lammiilee nagaa 36 haala suukanneessaa ta'een ajjeesanii jiru jechuun mootummaan ibsa baasee ture. Kan tarkaanfii isaan irratti fudhate hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo ta'uu haleellaa sana keessaa lubbuudhaan oollee namoonni jedhan tokko tokko ibsanii turan. Jarri kun walumaa galatti hidhattoota waraana bilisummaa Oromooti. Hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo sanyii irratti xiyyeeffachuun Amaara balleessuu barbaadani. Namootni kunneen hidhattoota Oromoo bilisa baasnaa jedhan ta'uu isaanii kan ittiin beekne rifeensi isaanii gurguddaadha. Fuulli isaaniis mul'atu dhokatanii jiru. Hidhannoo meeshaa waraanaa guutuu ta'e immoo qabu jedhan. Dubbi himaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa bilisummaa guutaa dhimma kana irratti akkas jedhanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo kallattii qaba. Kallattii qabu keessatti immoo lammii adda addaa miidhuudhaa fi waan irratti fuulleffatu hin qabu. Lammii kamiin biyyicha keessa kan jiraatullee akkuma lammii Oromootti ni qabsaa fi ni jiraachisaa. Ni tumsarraan ala tarkaanfii akkasii hin fudhatu. Gabaabaatti mootummaan uummanni waraana bilisummaa Oromoo akka jibbuu fi rifeensa yookaan immoo wiigii suuqiidhaan bitee warra rifeensa waraana bilisummaa Oromoo fakkaatu fakkeessuudhaan rifeensatti dhahee baadiyyaa keessa gadhiisee qaamni mootummaan ijaarame yakka akkasii duguggaa sanyii, guddii, saamichaa fi wantoota maqaa bilisummaa Oromoo balleessan yookaan uummata Oromoo qabsoo isaa booddeetti hambisan gochaa kan jiru godinaalee adda addaa keessatti raawwuutti akkasiin raawwachaa jirarraan ala waraanni keenya iddoo sanatti kaleessa sin bobbaane gocha akkasii sin godhu kallattiin naamusaaf dambii inni qabu ni dhorkaa jechuudha kana. Hidhattootni waraana bilisummaa Oromoo torban darbe naannoo Tigraayitti ho'aati yookaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay wajjin ta'uudhaan raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa irratti lola bananiiru jechuudhaan muummee ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmediin gara hojii isaaniitti dhiyeenyatti akka deebifaman kan himame Leetinaal Jeneraal Baacaa Dabalee ibsa gaazexeessitootaaf kennan ilaalchisees bilisummaa guutaa akkas jedhanii jiru. Nuti tokkoffaa PPLF fi OPD yookaan immoo paartii bilchiginnaa zaraajirraa tokkotti ilaallaa araaraman qabnu bara hedduus lolaa turre. Kan isaanii akkas jedhanii ittiin uummanni akkamitti diina keenya bara dheeraa waliin walitti araarame waraanni bilisummaa Oromoo jedhee uummanni Oromoo duularra jiru akka yaada kaasuuf kana godhan. Lammaffata immoo tuffii uummata Oromoo yookaan waraana bilisummaa Oromoo irraa qabanii fi akka waraanni bilisummaa Oromoo hin gurmoofne, akka inni humna hin qabne, akka inni hooggansa hin qabne, akka inni kallattii hin qabne yaaluudhaaf akka godhan irraa dhalame PPLF wajjin walitti dhufeenya hin qabnu boris hin godhannu. Inni alaabaan wal qabatu immoo waraanumti mootummaa Itoophiyaa ofiin jedhu kun kallattii adda addaatiin leenji'anii alaabaa adda bilisummaa Oromoo kan uummanni Oromoo jaalala guddaa irraa qabu tolfatanii magaala tokko tokko keessatti ittiin uummata gara waraana isaatii jiru kanaa saaxilanii tarkaanfii du'aaf ajjeechaa saamicha irratti fudhachuudhaaf kan qindeessanidha jechuudha. Alaabaan kun alaabaa waraanni bilisummaa Oromoo kan uummata Oromoo ta'uu isaa beekee uummanni Oromoo yaada jaalala mul'ata guddaa kan irraa qabu ta'uu isaa waan beekaniif alaabaa kanaa warshaatu hojjechuu danda'a. Ayyama malee isaan immoo hojjetanii gabaa adda addaa irratti illee gurgurachaa jiru. Qabatanii illee ittiin uummata saamaa jiru. Uummata ajjeesanii raatanii alaabaa sana immoo uummatarra buusanii ABO'dha ittiin jechaa jiru. Mootummaan hidhattootni waraana bilisummaa Oromoo ofii ABO shanee jedhee waamu lammiilee nagaa itti gaafatamtoota hojii mootummaa fi hojjettoota mootummaa akkasumas qaamolee nageenyaa irratti gochoota suukanneessaa akka raawwatanii fi haala suukanneessaatiin akka ajjeesu irra deddeebiitiin ibsi ba'aa turus waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa gama dubbii himaasaaf ajajaa isaatiin dhimma kana yeroo garaagaraatti haalaa turee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo waggootan darban 3 keessatti jijjiirama mootummaa Itoophiyaatti dhufe hordofuudhaan adda bilisummaa Oromoo gama nagaatiin falmachuudhaaf gara biyyaatti seenirraa fottoquudhaan hanga gaaffileen uummata Oromoo deebi'anitti hidhannoo meeshaa waraanaatiin falmachuuf murteessee akka adda bilisummaa Oromoo irraa gargar of baase erga beeksise waggaa tokko ol lakkoofsisee jira.
walitti bu'iinsa humna nageegumsaa mootummaa fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo mootummaan ABO Shanee jedhee waamu gidduutti uumamaa tureen jiruuf jireenyi hawaasni Oromiyaa lixaa keessumaa Wallagga lixaaf Qeelleen Wallaggaa yaaddoo keessa seenuu fi lubbuun lammiilee nagaas darbaa turuu gabaafamaa turuun ni yaadatama. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Ugaandaa keessatti namni 16 ajjeefamee kanneen biroo 45 madaa'uun ibsameera. Kunis kaadhimamaan pireezidaantummaa mormituu kan maqaa Baabii Waayin jedhamuun beekaman ega hidhamanii booda mormii ka'e irratti ture. Paartiin Baabii Waayin akka jedhutti poolisiin bakka inni itti hidhame namni tokko akka hin argineef dhorkee jira. Kaadhimamtoonni pireezidaantummaa kanneen biroo akka jedhanitti hanga Waayin gadhiifamutti duula filmaataa gaggeessan dhaabanii jiru. Gabaasa Haliimaa Atumaanii Kaampaalaarraa ergite Tujubee dhiyeesse. Kamisa kaleessaa Ugaandaa bakka hedduutti dhukaasi dhagahamaa oole. Uummanni ennaa namoonni naannoo isaaniitti itti dhukaafamu iyyaa turan. Kanneen biroon immoo jeeqama magaalaa galma mootummaa Kaampaalaa keessa jirurraa fagaachuuf ennaa yaalanitti muddamatu ture. Qaamotiin nagaa eegsisan daandii irratti bobba'anii siviilota hiriira ba'an irratti dhukaasaa waan turaniif daandiin magaalattii keessaa cufamee ture. Ibsi ministirii odeeffannoo biraa ba'e pireezidaantii Yoweri Museveenii jamaa walga'ii yaa'e sana to'achuudhaan kanneen jeeqama uuman adda baasanii poolisiitti akka kennan gaafachuu isaanii galateeffatee jira. Dubbiimaan poolisii magaalaa Kaampaalaa Paatrik Onyaangoo akka jedhanitti hiriira mormii hookkaraan guutameef erga Waayin hidhamee booda kanneen Kaampaalaatti ibidda qabsiisuuf karoorfatan to'ataniiru. Kanneen poolisiitti dhakaa darbaa turaniif qabeenyaa saaman yookaan mancaasan dhaabsisuuf poolisiin tarkaanfii fudhateeraa jedhan. Duula kaleessaa far'a geggeeffameen namoonni 16 du'uu isaanii galmeessinee jirra. Kaleessaa qabee hanga har'aatti walumaa gala namoota 350tu to'annaa jala oolan jedhan. Kanneen hidhaman kunis himannaalee adda addaa kan akka hiriira seeraan alaarratti hirmaachuu, hookkara kakaasuuf miidhaa dhaqqabsiisuuf saamicha kan fafakkaataniin himatamuu jedhan. Shakkamtoonni kun jimaata har'aa yookaan wixata dhuftu mana murtiitti dhiyaatu jedhamee eegama. Dubbii himaan paartii Waayin kan waltajjii tokkummaa biyyoolessaa jedhamu Joel Senyoonyi akka jedhanitti paartichi hanga yoonaa mana hidhaa Naalufeenyaa kutaa Ugaandaa gama bahaa konyaa Jinjaa keessatti hidhamanii kan jiran Waayin waliin akka waliin argine dhorkamee jedhan. Abukaatoolee isaa waliin akka waliin argine dhorkaniiru. Doktora isaa akka hin argines dhorkanii jiran. Maatii isaa waliinis akka waliin argine taasifameera. Kanaaf amma haala inni keessa jiru hin beeknu baay'ee yaaddessaadha. Sababiin isaas kan as jiru Naalufeenyaan namoota ajjeesuu, miidhaa irraan ga'uuf summii kennuu fi akkasumas talaallii wayii waraanuudhaan yeroo dheeraaf kan beekamu waan ta'eef jedhan. Kaadhimamtoonni kanneen biroon pireezidaantii yeroo ammaa Museveenii waliin dorgoman Waayin akkasumas kaadhimamtoota kanneen biroo hidhaman kan akka foorumii jijjiirama dimookiraasummaa irraa ta'an Paatrik Amuriyaat Obooyii fa'aa deeggaruuf jecha roobii darbee qabanii duula filannoo geggeessan addaan kutaniiru. Kaadhimamaan paartii jijjiirama waltaatota biyyoolessaaf kan gadamoo ja'an jeneraal Muugishaa Muntu akka jedhanitti filannoon sun haala ammarra jiruun fuula duratti deemuu hin danda'u. Filannoon jiraachuun isaa hiikan qabu. Kaadhimamtoota pireezidaantummaa to'annaa jala oolan mara dhiyeessaniiru. Kaadhimamtoota malatti qaanessan fayyadamuudhaan uummanni namni nuti abdanne kun rakkoolee nu mudateef furmaata nuun ta'u jedhee dhiisa jedhanii abdatu jedhan. Hanga kamisa kaleessa galgalaatti sagaleen mormitootaaf dhukaasaa Kaampaalaa keessaa dhagahamaa ture. Kaadhimamtoota pireezidaantummaa keessaa kurnan isaanii jimaata har'aa wal ga'uudhaan attamiin fuula duratti akka deeman mari'achuuf jiru. Filannoon sun jalqaba bara 2021 irratti geggeessama jedhamee eegama. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3 meetir baandii 22, 25 fi 31 irratti wiixataa hanga jimaataatti qophii afaan Oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Qophii boruutiin walitti deebina. Nagaatti bulaa. Amma sagantaa afaan Amaaraatu itti fufa.